ويحلفون بالله بأن Maal jettan? ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. Haaya, kanannaan dhugaadha gartee duba gaammanne. سيحلفون بالله لكم jechuun Rabbiin isinii kakatuudha taa'an. ويحلفون بالله. Maal jedhan? ويحلفون ويحلفون بالله. بالله jechuun Rabbiin isinii kakatuudha isiniif kakatan jarreen munaafiqaa sun jee. إنهم إنهم لمنكم jechuun والله إنهم isaan لمنكم isinirraa hijaaniiti isiniif kakatan nuti gartee ormuma akka keeysaniiti jedhanii isiniif duuba gaammallee kakatan jee. وما هم منكم. وما هم haala isaan hin tayiniin isinii kakatan منكم isinirraa heeysaan haala isinirraa hin tayiniin duuba gaa isiniif kakatan yookaan haqiiqatti haala isinirraa hin tayiniin duuba gaanuu isinuma jaanii kakatan jee. ولكنهم ولكنهم jechuun lakkii isaan jechuun waa isinii miti lakkii isaan jee. قوم يفرقون. يفرقون orma seefii sodaadhaaf amanan jebboleessu. ولكنهم jechuun ammoo isaan قوم يفرقون orma seefii sodaadhaaf amane jee. Ayya, ولكنهم jechuun ammoo isaan قوم يفرقون orma seefii sodaadhaaf amanan ammoo jee. Ayya. يجدون لو يجدون jechuun isaan odoo harkanii jee. ملجأ. ملجأ jechuun dhugaadha gartee لو يجدون odoo harkanii ملجأ. Haaya, ملجأ jechuun dhugaadha gartee duuba gaafiin xagaaraa odoo harkatanii jee. أو مغارات. لو يجدون odoo isaan odoo harkatanii jechuudha ملجأ. Fiin xagaaraa duuba gaa odoo harkanii أو jee. مغارات. أو مغارات jechuu yookaan hunquuftuu odoo harkanii jechuudha hunquuftuu gaara keessaa odoo argatanii أو jee. مدخلا. Hunquuftuu jechuudha hinquuftuu jechuudha gaa isin hallayyaa waa hundatti darban hinquufneen kana jedhan. Hinquuftuu san duuba gaa hunquuftuu gaara keessaa odoo argatanii أو jee. مدخلا. Yookaan goda duuba gaa ammallee odoo argatanii jee. لولوا إليه. Tan isin duraa seenan jechuu bar fiinxa gaaraa tan itti isin duraa baqatan odoo harkanii jechuudha yookaan hin hunquuftuu duuba gaa odoo argatanii أو مدخلا مدخلا. Yookaan goda gaaraa bakka seenan odoo argatanii jee. لولوا لولوا إليه. Isaan silaa garagalan إليه jechuun dhugaadha. لولوا jechuun silaa garagalanii إليه jechuun gara jarreen dubbannee sani garagalan jee. وهم يجمحون. وهم يجمحون haala horiyootaaniin itti garagalan jebbolees itti baana jechuu duuba gaayaannaan achiin nu baasaa gartee dubbiin gallaaniif sila achitti horiyanii galan bakkatti siin duraa baan odoo harkanii sila achi galanii jee bakulummaa isaanii irraa akkaan bakul munaafiin. ومنهم. Wannummaan gartee bootaa lama godhataniifu bakulummaa isaaniiti jechuu boolti isaanii lama yoo asiin nas seene chiiniin duraa baha jedhan jechuu. ومنهم. ومنهم munaafiqtoota san irraa ni jira من jee. يلمزك. من يلمزك jechuun nama si arrabsuu jira في jee. الصدقات. في الصدقات hirmaata gartee zakaadhaa keessa yoggaati sadaqaa hirtuu hirmaata sadaqaa keessa duuba gaa nama si ammallee nama si beeysuu jira jee. فإن أعطوا. فإن أعطوا jechuun isaa yoo kennaman ammoo jee. منها. Akkanaan naan dhugaadha gartee haqa nutti hin dalayne jedhanii duuba gaa nama hirmaata sadaqaadhaa keessa si beeysuu jira jee. فإن أعطوا. فإن أعطوا منها. Jechuun isaa yoo kennamanii. منها. منها jechuun sadaqaa sanirraa hanga fedhan yoo kennaman jee. رضوا. رضوا jechuun sirraa jaalatan jechuudha sirraa jaalatan وإن jee. لم يعطوا. رضوا jechuun hirmaata sanni jaalatanii وإن لم يعطوا jechuun yoon kennamin ammoo jee. منها. Hanga fedhan yoon kennamin منها jechuun sadaqaa sanirraa jee. إذا هم إذا هم يسخطون. يسخطون gaatana isaan duuba gaani dallanan jebboleessu. إذا هم يسخطون jechuu yoo gaatana ni dallananii jechi hamaa maal irraa baa jechuudha. اعدل jechuun dhugaadha haqa hojjedhu faadha siin jedhan jebboleessu.. Akkanaan naan dhugaadha haqa hojjedhu faadha jaanii namticha tokko nabiyyii rabbii dhufe. Akkanaan naan dhugaadha haasii qismatummaa uddila fiihaa jechuudha walaa uriida fiihaa. Wajhullahi jechuun tun gartee duba gaa qoonni har'a sadaqaanaa kun kan gartee duba gaa ammallee hayni keessatti hin dalagamini kan fuulli rabbiilleen keessatti hin fedhaminii nabi Muhammadiin jee duuba. Baasan nabiyyiidha dubbiin tun geenya nabiin rabbii maal jee. Faman ya'dilu jechuun weylaka jechuun aboo ati baddee faman ya'dilu mee eenyumaa haqa beeka eenyuu haqa dalaga idaa lam ya'dilillaahu wa rasuuluhu yoggaa rabbi fi rasuulli haqa hin dalagin eenyumaa duuba gaammallee haqa dalaga jee obboleessoo hayyee. Walaw annahum. Waloo annahum jechuun odoo isaan jee. Waloo annahum jechuun odoo isaan sun munaa jarri munaafiqtoota sun raduu jechuun jaalatanii jee. Ma aataahumullahu hanguma rabbiin isaaniif qoode odoo jaalatanii jee. Waan rasuulli duuba gaammallee isaanii qoode odoo jaalatanii immoo jee. Waqaaluu odoo jaanii jee. Rabbii gayaa keenya rabbiin nuu gaya odoo jaanii. Sayuutii rabbiin nuu gayaa sayyumarraa rabbumaan nuu gayaa sayuutiin Allahu rabbiin wiliidha nuu kanna odoo jaanii jee. Toltuu isaarraa wiliidha nuu kanna odoo jaanii afaaniin duuba gaawaa jejjechuu baatanii jee. Warasuuluu rasuulli isaallee yoggaanii bal'atte nuuf kennuudhaa taa'a odoo ja'anii jee. Innaa jechuun nuti ilallaahi jechuun garuma rabbiitti. Innaa nuti ilallaahi garuma rabbiitti raagibuuna kennaa odoo kajeeloodha odoo ja'anii. Silaa duuba gaammallee gaala kaana khayran lahum saniitu isaaniif gaariidha jebboleessoo. Silaa sanii isaaniif gaariidha rasuulli haqan dalagu fa'a ja'anii tana dudubbachuu irra jebboleen. Munaafiqni gartee duba gaa arrabni isaanii qara jechu seeyfi irra arraba munaafiqaa qara ja'an gartee duba gaa waa namaan jechuun sodaatu waa takka gartee duba gaa wanni isaa dadhabsiisaan jirtu. Maal jettan? Innama sadaqaatu. Innama sadaqaatu jechuun barzakaan jee. Lilfuqaraa'i. Innama sadaqaatu barzakaan jechuudha bakkayyuu waan kennamuu barzakaan jechuudha. Lilfuqaraa'i. Lilfuqaraa'i jechuun hiyyeeyyiidhaaf kennama jee. Walmasaakiin. Lilfuqaraa'i harka qalleeyyiif kennama warra harkas keessaa waan horii hedduu hin qabne saniif kennama jechuudha qassamallahu. Subhaanahu wa ta'aalaa zakaata binafsihi jechuudha. Rabbiin zakaa ifumaaf itti aanee qoode jedhan gartee duuba gaammallee rasuula isaa irratti hin hirkifne. Bakka saddeeti qoode jechuu zakaa gartee duuba gaammallee nama saddeeti zakaa kennaa jeeti. Ifumaa qoodee jechuu gartee duuba gaa nabiyyii tokkotti illee hin hirkifne jechuudha. Aaya innama sadaqaatu jechuun dhugaadha zakaan jechuudha. Lilfuqaraa'i jechuun dhugaadha hiyyeeyyiidhaaf kennama jee. Lilfuqaraa'i hiyyeeyyiif kennama walmasaakiini jechuun dhugaadha. Lilfuqaraa'i jechuun harka qalleeyyiidhaaf kennama. Walmasaakiini jechuun dhugaadha dhabaadhaaf kennama ammoo jee. Walcaamiliina aleehaa jechuun warra zakaa san keessa hojjatuuf kennama jechuudha. Zakaa san wali qabee gartee duuba gaa ammallee namarraa fuudhee isa hiruudhaafi gartee duuba gaa namarraa fuudhuufi kana hunda gartee duuba gaa nama bobbaasuufi kana warra dalagaa zakaa kana keessa hojjatuufi kennamaa jechuudha. Kun inni fudhata dureessallee ta'u. Hayyee. Walmu'allafati quluubuhum. Walmu'allafati quluubuhum jechuun warra qalbiin isaanii gartee duuba gaa islaaminnaadhatti duuba gaa maxayfamtuufi kan nama kan ka dhiyoo tana amane yookaan kan ma duran amanin kan silaa islaaminnaattiin asaasuudhaa deeman jechuudha. Walmu'allafati quluubuhum warra qalbiin isaanii islaaminnaadha dhiyootiif kennama jee. Warra dhihoo tana amaneef kennamaa jechuudha akka jennaan dhugaadha. Wafi riqaabi jechuun dhugaadha. Wafii fakki riqaabi. Ammaas gartee duuba gaa gateetii gabrummaa jala jirtu gabrummaa jalaa furuudhaaf jecha kennama jee. Wafii fakki riqaabi jechuun ammallee gateetii gabrummaa jala jirtu gabrummaa irraa gabrummaa jalaa zakaa saniin bitanii baasuudhaaf kennama jechuudha jee boleessu. Gaafa gartee duuba gaammallee afraanni namaa gabroonfamu san jechuudha. Har'allee gartee duuba gaammallee gaafa ummanni shu'uumni guutuun gabroonfamu. Gabrummaan ammaan tana gabrummaan tokko tokkoo haraam taateeti, gabrummaan ummata guutuudhaa halaal taate jechuudha. Nama guutuu akka feete godhuun akka halaalila. Tan ummanni ittiin bayyanatin tana. Ta gartee gabrummaa nama hedduu gabroomsuu tana jechuu, tan ammaan tana itti dalagachuu jiran. Tanaas gaafa ummanni bayyanatee ta biraatti jijjiirratan jechuudha. Aaya kanannaan wafi riqaabi jechuun, wafii fakki riqaabi jechuun, gateetii furuudhaafi kan namti immoo obboleeyso gateetii gabrummaa jalaa duuba gaammallee baasuudhaafi kan nama zakaan jee. والغارمين. Walghaarimiina jechuun warra deeynawaniifi duuba gaa kennama lubbuu isaatii deeynawanii, lubbuu isaaniitii deeynawanuu, haajaa isaanii gartee duuba gaa haajaa isaaniitii deeynawanuu, ammoo gartee duuba gaa haajaa muslimtootaatii deeynawanuu, duuba gaa ammallee kanaannaa warra deeynawaniifi kan nama jee. وفي سبيل الله. وفي سبيل الله jechuun karaa rabbii keessa kan nama jechuudha jebboleessu, warra karaa rabbii keessa deemuufi kan nama jechuudha. الجهاد في سبيل الله, karaa rabbii keessa loluun duuba gaammallee سبيل الله jaam. والحج في سبيل الله, nama hajjiidhaa deemuu kennuun في سبيل الله akkanaami gartee duuba gaammallee. والعطاء jechuudha لطالب العلم, nama ilmii barbaaduu kennuun في سبيل الله kana keessa kennamaa jechuudha. Jecha gartee duuba gaa kana rasuulli gartee duuba gaa في سبيل الله jedhee kana dubbata. Kun ammoo gartee duuba gaa ammallee في سبيل الخيرaatiin heddu, سبيل الخيرaatiin heddu. Amma gartee duuba gaa ammallee masjiida faa ijaaruudhaaf kennuun deebisi, gartee duuba gaa ammallee akkasiimi mustashfaa muslimni itti fayyadamu tokko ijaaruudhaaf kennuun, karaa muslimni irra yaa'u tokko diriirsuudhaaf gartee kun mashaari'a kheyriidhaati. Mashaari'ni kheyriidhaa, karaan kheyriidhaa heddu kanatti hin kennamu. Kana waan rasuulli في سبيل الله waan jedhame san keessa kennama jechuudha. Khilaafaa jira jechuudha, ulamaan keessa wal dhabuun nima jira. Warri gartee جميع mashaari'a kheyriidhaa keessatti zakaa kennuun ni jira kajee ni jira. Lakki, gartee في سبيل الله bakkuma سبيل الله shari'aan jetteerra gabaabbatte san, الحج في سبيل الله jedhame, الجهاد في سبيل الله jedhame, ammallee من خرج لطلب العلم فهو في سبيل الله jedhame keessatti kennama malee kabiraa gartee duuba gaa keessatti hin kennamu jedhan. Madaarisa jaaruu, madaarisa jaaruu, masjida jaaruu, deebisi gartee duuba karaadhaan tolchuu, mustashfaa, mana hakimaa kan muslimnitti gartee fayyadatuun jaaruun kun hundi silaa mashaari'a khayriiti. Laakiin kana keessatti hin kennamu jedhan. Wanni sadaqaa jedhamee sadaqaadhaan bahe. Ee, ka zakaa jedhamee horiirraa. Akkas jettanii. السبيل. وابن السبيل jechuun ammallee musaafiraa fi kan nama jechuudha, nama karaa deemu jechuudha, dureessallee yoo ta'e jechuudha. Dureessallee ta'u jami'a horii isaa fudhatee deemuu wayii danda'a. Kanaafuu gartee duuba gaawwanni karaan dabru nama kennamaa bakka isaatti illee yoo dureessa ta'e. فريضة من الله jechuun mallee waajiba rabbirraa ta'e haala ta'een akka kennama ammoo bootaa saddeettan kanatti jee. والله عليم. والله jechuun rabbiin عليم beekaadha. Tanaaf duuba gaa waa hundaa'uu beekaadha. Tanaaf duuba gaa hirmaata sadaqaadhaa ifiitti aanee kattiire jee. حكيم. حكيم jechuun ogeessa akkatti duuba gaa hiruus ni beekaa jee boleessu. Haaya, kana naan dhugaa gartee duuba gaa. Amma ka'ee namtichi tokko zakaa baase. Silaa isin gartee duuba gaa bakka saddeetitti daan hiramtee kanna. Yommuu gartee duuba gaa kannes yookaan gartee في سبيل الله sinfii takka, gosuma takka saddeettan tanarraa tokko yoo kenneen numa gahe jechuudha. Numa abbaarraa numa gahe. Kennaa horiidhaa kana إنما الصدقات للفقراء سواء abbaan kennuu, abbichi horii zakaa baase kennuu, ammoo gartee duuba gaa ammallee namtichi nama biraa naa'ibni gartee duuba gaa ammallee namni nama bakka buufatee nama biraatti kennee namni biraa irraa jiru numa ta'a jechuun maal jettan. Zakaan fixrii waan eegalu. Haaya, kanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa inni seema saddeettanidha. Haaya, طعمة للمساكين je bootaatti godhe san hiikanoon. ومنهم. Maal jettan? ومنهم. ومنهم jechuun munaafiqa irraa ni jiran moo jee. الذين يؤذون Akkanaan naan النبي. dhugaadha. ومنهم jechuun munaafiqa irraa ni jira jechuudha. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaaman. Haaya, ومنهم jechuun munaafiqa irraa ni jira jechuudha. Akkanaan maal jedhattee duuba gaa لا حظ فيها لغني ولا لقوي مغتصب jechuu jira. Zakaa kana keessatti gartee qooda zakaa kana keessaan qabu eenyu? Dureessi. Ammallee ولا لقوي مغتصب jechuun. Muktasibin jechuun namni jabaan humna qabu ka dalagachuudhaas beeku, akkaataa itti dalagatan beekuun qooda keessaan qabu jechuudha. Qooda keessaan qabu jechuudha. Laal amma akkatti dalaga, yoo akka dalagaan beekne dirqamaa jabaa ta'uun ni kennamaa. Yommuu akkatti yoo gartee duuba gaammallee jabaa ta'ee akkatti dalagatanii ka beeku ta'e, hoggaa san gartee ittiin kennamu haraama jechuudha. Inni humna isaa fi beekumsa dalagaan argamsiisu saniitu akkuma dureessaa isa godha. Haaya, maal jettan? ومنهم ومنهم jechuun munaafiqarraa ni jira jee. الذين يؤذون ومنهم النبي jechuun munaafiqtootarraa ni jira، الذين يؤذون النبي، warra Nabi Muhammad arrabsaniitu jira jee. ويقولون Akkanaan warra Nabi Muhammad arrabsanii jira، ويقولون kajaanii jira, kunoo kanuma arrabninii jee. هو أذن. ويقولون kajaanii jira، هو jechuun Muhammadiin sun أذن gurratti gartee duuba gaa hamtuu gaarii dhugaa fi kijibaas numa waraaba jaan jebboleeyso. Dhugaa inni gurra ammallee gartee duuba gaa ammallee dhugaa fi kijibaas numa waraabaa jan, gurri dhugaas numa dhagaa, kijibaan numa dhaga'u, inni ni takka gurraa sani jan. قل Akkanaan naan dhugaa dhagartee duuba gaa ammallee kanaan naan nama waaje dhugaatti himanuu kijibatti himanuu hunda namarraa fuudhaa jan. قل yaa Nabi Muhammad ati meejiin jee. أذن خير أذن لكم. خير jechuun dhugaadha, inni gartee caqafataa wahayiidhaati. أذن خير لكم caqafataa duuba gaammallee wahayiidhaati jechuun waan isiniif gaarii caqafataa, waan isiniif gaariiti immoo jee. يؤمن بالله. Akkanannaan inni caqafataa wahayiidhaati jechuun caqafataa waan isiniif gaarii ta'eeti jechuudha. يؤمن jechuun ni dhugoomsa immoo jee. بالله. بالله jechuun Rabbi ni dhugoomsa inni immoo jee. ويؤمن ويؤمن للمؤمنين. للمؤمنين mu'mintootaas duuba gaani dhugoomsa immoo munaafiqan dhugoomsuu jee. ورحمة. ورحمة jechuun saabaa duuba gaa rahmataati haara baafannaadhaati jee. للذين آمنوا للذين منكم. آمنوا warreen amananiif duuba gaammallee kannaan haara baafannaadha tahaaf immoo jee. منكم. Isin irraa warreen amananiif duuba gaa haara baafannaadha tahaaf, ibiddarraa qabeeti ibiddarraa dhoorkee gara kheyrii qaceelchaatii duuba gaammallee isaaniif rahmatammoo warreen isin irraa amaneef Nabi Muhammadiin kun rahmata jee. والذين يؤذون والذين يؤذون ammoo warreen arrabsan jee. رسول الله. رسول الله jechuun ergaa Rabbii warreen arrabsan ammoo jee. لهم. بأي أذى jechuun arrabuma ta'e haa ta'uu duuba gaammallee warreen rasuula Rabbii arrabsanii لهم isaaniif duuba gaani jira jee. عذاب عذاب أليم. أليم azaaba lakka nama laaleysaa ta'e jira duniyaa fi akhiratti jechu, duniyaa fi akhiratti azaaba akka nama laaleysaa ta'e jiraaf jechuudha jebbore. Ammumaa namni gartee duuba gaammallee rasuula arrabsu, rasuula waajee hundinuu gartee duuba gaa jiruma tana keessattuu hedduudha gartee duuba gaammallee akka malee ta'e jechuudha. يحلفون بالله لكم. يحلفون jarreen munaafiqtoota sunni kakatan، بالله Rabbi maqaa Rabbiitiin kakatan jee. لكم. Isiniif maqaa Rabbiitiin kakatan ammoo jee. ليرضوكم. Akka isin jaalachiisaniidhaaf jecha, akka isin irraa jaalattaniidhaaf jecha, akka isin irraa jaalattaniif jecha maqaa Rabbiitiin kakatan jee. والله ورسوله. والله jechuun Rabbii fi ورسوله rasuula isaatu jee. أحق. أحق jechuun irra caala jee. أن يرضوه. أن يرضوه jechuun isa jaalachiisuudhatti duuba gaammallee Rabbiitu duuba gaarra caala, Rabbii rasuulaatu irra caala jechuudha. أن يرضوه maan jenne gaa أن يرضوه jegattee Rabbi jaalan, Rabbi irraa jaalannaan rasuulli karaa Rabbiitii fi wanni Rabbiin itti irraa jaalatu, wanni rasuulli irraa jaalatu tokko. Tanaaf أن يرضوه je hayyee. إن كانوا مؤمنين. مؤمنين jechuun yoo amanan tan duuba gaa Rabbiitu isa jaalachiisuudhatti duuba gaammallee kannaan irra caala jee. ألم يعلموا ألم يعلموا sa isaan hin beeyne jee. أنه. Warreen duuba gaa nama jaalachiisuudhaaf carraaqan sun hin beeyne. Annahu jechuun sha'aniin jee. Annahu mee wahiin isii himaa man yuhaadidillaaha namni Rabbi khallafe jee. Rasuula isaallee ka khallafe. Fa'anna lahu fa'anna lahu jechuun isaaf ni jira jechuun beeyne jee. Ibidda jahannamiitu isaaf jira jechuun beeyne jee. Khaalidan fiihaa. Fiihaa jechuun keessa dawwamaa haala ta'een ibidda jahannamii isaaf jira jechuun beeyne jee. Dhaalika. Dhaalika jechuun dhugaadha gartee duuba gaakkaannaan ibidda jahannam seenuun sun jee. Alkhizyul Alkhizyul aziim xinneenya guddaadha xiqqaanne. Xiqqeenyi akkasii duuba gaa ammallee inuma hin jiru jee namni gartee ibidda keessatti hidhame. Hidhaan akkasitti hamtuudha duuba gaa ammallee inuma hin jirtu jee. Yaxdarul munaafiquuna. Yaxdarul munaafiquuna munaafiqtoonni ni sodaatan jee. An tunazzala alayhim. An tunazzala alayhim jechuun isaan irra buufamuudha sodaatan jee. Suuratun. Suuratun jechuun dhugaadha suuraan jee. Tunabbi'uhum. Tunabbi'uhum tunabbi'uhum jechuun isaaniif odeessitu jee. Bimaa fi quluubihim. Waan qalbii isaanii keessa jiran, waan qalbii isaanii keessa jiru, waan qalbii isaanii keessa jiru jechuun agartee duuba gaammallee ta isaanii odeessitu isaanirra buufamuudha sodaatan jechuudha jebboleessu. Wahuma nuti qalbii suutan dalaynu kana agartee suuraan buutee nu himti. Suuraan takka buutee nu himti jedhanii tana sodaa qaban jechuudha. Qul. Akkana jennaan dhugaa dhagartee duuba gaammallee gaa akkana jennaan isaan. وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله hoggaa sin dhufan hayyooka si jiraachisan بما لم يحيك به الله waan Rabbiin isaan sin jiraachisin. فيقولون السلام عليكم السلام عليكم duuti sitti haa taatu jedha. Duuti sitti haa taatu duniyaa balleessite duniyaa irraa si haa galchu jechuudha. Duuti sitti haa taatu. ويقولون في أنفسهم tana ja'aniiti ilaal assalaamuu fakkeessaniit assalaamu alaikum ja'anii. ويقولون في أنفسهم lubbuu isaanii keessan maal jedhan؟ لولا يعذبنا الله بما نقول bu'ureefu assalaamu alaikum jenneeni maaliif waan jenne saniif Rabbiin azaaba amma nutti hin buusin ja'an jechuudha. Qul. Qul yaa Nabi Muhammad ati mee jiin jee. Istahzi'uu. Istahzi'uu jechuun mallee kanaan isin rasuula qoosaa godhaa jiin jee. Inna Allaha mukhrijun. Qoosaa teessan duuba gaattuma fufaa jiini. Inna Allaha mukhrijun Rabbiin mul'isaadhaa jee. Maa tahzaruun. Maa tahzaruun waan isin sodaattan kana Rabbiin mul'isaadhaa attuma fufaa jechuudha. Inna Allaha sayanzilu alaykum maa yufdihukum. Waan isin qaaneysu wilii isin irra buusuuraa buusuu ta'a haa ittuma fufaa ji'iini jee obboleeyyan. Akkanaan naan dhugaadha am hasiba alladhiina fi quluubihim maradun an lan yukhrija Allahu adghaanahum. Am hasiba jechuun sani herregaa alladhiina fi quluubihim maradun warri qalbii isaanii keessa munaafiqummaan dhukkubni munaafiqummaadhaa jiru duuba gaa ka islaaminaa tuttuqu. Isaan sun duuba gaani herreganii an lan yukhrija Allaahu Rabbiin dura hin mul'isu jechuudha herreganii. Adghaanahum jechuun jibbanna isaan islaaminaa jibban jechuudha gaabboleessu ni mul'isa jechuun jalaa himuudhaa ta'a. Wala'in sa'altahum. Yoo isaan gaafatte immoo jee Layaquulunna. maaliif afaaniin waa akka waan akka maleedhaa kana jejjettan maaliif gartee waan rasuula arrabsuudha amantii islaamaa tana arrabsuudha maa haasoyta yoggaa jettee gaafatte jee. Layaquulunna. Layaquulunna jechuun isaan siin jaan jee. Innamaa kunnaa. Innamaa kunnaa bar nuti ni taane. Nakhuudu. Nakhuudu jechuun waan musaafirri karaan gabaabsatu keessa sesseenne jaan jee. Wanal'abu. Innamaa nakhuudu jechuun bar nuti ni sesseenne maa yakhuudu fiihi almusaafiru woma musaafirri keessa sesseenee karaan gabaabsatu sanuma seenne malee wayi dubbii dhugaa haasoyneehi karaan gabaabsanne jaan jechuudha. Dubbii haasawa san haasawuma karaan gabaabsannu taphaa haasawuma karaan gabaabsannu haasoyne malee wayi dhugaa nurraa dhuftee waan san haasoyneehi ja wanal'abu. Wanal'abu. Wanal'abu jechuun ni taphanna jaan je taphumaaf dubbii san taphumaaf jenne malee dhugaadhaaf hin jenne jaan je. Qul. Kun aadaa munaafiqaati gaabboleessu. Hayyee. Qul. Fallaanni gartee duba gaammallee waan okkotee keessa jiru ol facaasa jaa yoggaa gartee duba gaa okkotee keessa yoggaa ol baaftu hooma okkoteen qabdu fuudhaa mire. Arrabni isaaniitii gartee duuba gaammallee hoggaa gad jee wooma garaa isaanii keessa jiru ol baasa. Garaa isaanii summii akkasiitiin dhibbanna islaaminnaadhaati qaban. Yoo dubbatan islaamin arrabuma islaaminnaadha. Warruma gartee islaaminnaadhaan deemu kan arrabsuu kanuma ol facaasa jechuudha arrabni isaa. Ta biraan qabu. Ayyee. قل Cuftuu eelkaadhaatu woma keessaa jiru gartee duba ka woma keessa jiru gadi dhangalaasa jaa. Ayyee. قل قل yaa nabi Muhammad ati mee jiin jarreen munaafiqtootaa saniin jii. أبالله Abillaahi jechuun samee isin rabbiifi jee. وآياته Waayaatii jechuun aayata rabbiitiifi jee. ورسوله ورسوله رسول ربيتي كنتم كنتم تستهزئون سكشنا قوتني جين جتشورا جبرز سيساني دوبا قا كشنا قرتني دوبا قا ربي رسول أنت بطني آية ربيتي نسا تبطني جين جبرز وان تبطني دبدني ثم كان تبطني جين لا تعتذروا خنان كرا قباب ستني جين تنوه قرتي دوبا قا خنان قباب ستونو كمري أيما جتن لا تعتذروا لا تعتذروا jechuun udrii himachuun baddinaa jiin قد jee. كفرتم قد كفرتم jechuun isin kafattanii udrii himachuun baddinaa jiin بعد jee. إيمانكم Eega amanuu keeysaniitii kafartanii qishnaan tun gartee nama kafarsiifti jechuun. Diini qishnaa godhuun nama kafarsiifti eega duraan imaana himattanii booda. Duraanuu imaana ka iddi'aa ka himannaa qaban malee ka haqiiqaa hin qabani. Akkanaan naan dhugaa gartee duba bada imaanikum jechuun eega amanuu keeysaniiti duuba gaa eega imaana himachuun keeysaniiti kafartanii duuba gaa dhibdee himachuun baddinaa jiin. Karaan gabaabsannee ni taphannaan tun dubbii dhugaatii miti. Duuba gaammallee gartee udrii himachuun baddinaa jiin إن jee. نعفو Inni afu jechuun nuti yoo dabarre عن jee. طائفة Yoo dhiifama منكم goonellee an xaa'ifatin minkum jechuun garii isin irraa ta'eef yoo dhiifama goonellee jee. نعذب طائفة Nu'addib jechuun numa qixaannaa xaa'ifatan jechuun garii keessan ni qixaanna jechuudha. Hundaaf irran dabarruu garii keessan ni qixaanna jee. بأنهم Bi'annahum jechuun sababii isaan jee. كانوا مجرمين kaanuu mujrimiina zaalimtoota ta'aniif jecha qixaanna jecha kana gartee diina rabsuudhaan diini qishnaa godhuuf rasuula qishnaa godhuudhaaf ammallee gartee rabbi qishnaa godhuudhaan gartee zaalima waan ta'aniif jecha qixaanna jebboleessoo haaya gartee duuba gaa diinii rabbiis gartee duuba gaa taphatuun hin ta'u diin rabbiitiis taphatuun hin ta'u rasuulli taphatuun hin ta'u jechuudha gartee duuba gaa naamusa gartee duuba gaa ammallee naamusa isaanii wajjin eeggachuu barbaachisa. Quraanni taphachuun hin ta'u jechuu gartee duuba gaa tapha keessatti ammoo nama gartee duuba gaa waqtii ati eeydu keessa faatti si dhufe ji'ita alaa qadari yaa Muusaa jette ji'ita alaa qadar tapha keessatti wanni akkas akkasiilleen hin ta'u jangaa godhe. Nu'azzib xaa'ifatan isaanirraa garii gartee duuba gaa waan namaan gorsinu hima qixaanne jechuudha. Yoo gariillee irra dabarree dhiifne hundallee dachii irraa buqqisuu baanne garii waan namaan gorsinu dubbii tana keessatti abadan qixaaxottuma buufne. Ayyee. المنافقون Almunaafiquuna jechuun jarreen duuba gaammallee kufrummaa dhoyfatanii iimaana mul'isanii yaa'an jee. والمنافقات Jarreen dhiiraa ka iimaan kufrummaa dhoyfatanii iimaana mul'isanii mumintoota keessa yaa'an ammoo jee. والمنافقات Munaafiqaatu jechuun munaafiqtoowwan dhalaadhaa ka kufrummaa dhoyfatanii islaaminaa mul'isanii yaa'an ka haqiiqaadhaan hin amanin jee. بعضهم Ba'duun jechuun gariin isaanii jee. من بعض Min ba'din jechuun gariirraa jechuudha wajjin jireenyi isaanii kaan jabaadhaa jee. يأمرون Min ba'din بالمنكر gariirraa waliin maxxananiitu tokkummaan isaanii kaan jabduudha ammoo jee. يأمرون بالمنكر Yaamuruuna isaan wal ajajan bilmunkar jechuun gartee faallaa shari'aadhaa dalaguudhaan wal ajajan jee. وينهون Yaamuruuna wal ajajan bilmunkar jechuun waan rabbiin hin feene dalaguudhaan wal ajajan jee. وينهون وينهون jechuun isaan wal dhoorkan عن jee. المعروف Waan shari'aa islaamaa keessa beekame duuba gaa. Dalaguurraahi wal dhoorkan jee. ويقبضون Waan shari'aa waan Rabbiin silaa dalaguusaa fedhu dalaguurraahi wal dhoorkan jee. ويقبضون ويقبضون jechuun isaan dachaa isaan ni qabatan jee. أيديهم Harka isaanii kennaarraa ni qabatan jechuudha karaan kun akka nutti gartee duuba gaammallee hin guddanne. Madditi karaa islaaminaadhaa tun akka nurraa goggoytu jedhanii tuumaatti hin kenninu. Haa namni beelawee keessaa yaa'u jedhaniitti sadaqaarraa harka deeffatan jechuudha. ويقبضون jechuun isaan ni dachaafatan أيديهم harka isaanii sadaqaarraa dachaafatanii tattaa'an jee. نسوا الله نسوا الله isaan duuba gaammallee Rabbi duuba gaa Rabbiif dalaguun lakkisanii jee. فنسيهم فنسيهم jechuun Rabbiinis isaan ni lakkise jechuudha waan isaaniif tolu dalagsiisuurraa ni lakkise إن jee. المنافقين نسوا الله ibaadaa Rabbii ni dhiisanii فنسيهم Rabbiinis gartee duuba gaa ammallee isaan duuba gaa waan isaaniif tolu duuba gaa dalaguun irraanfachiise jee. إن المنافقين وقيل اليوم ننساكم jechuun وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا. وقيل ni ja'ama guyyaa qiyaamaa jihaa Rabbiitii ni ja'amaanii اليوم ننساكم في العذاب arra azaaba keessatti isin dhiifnaa ja'amaan كما نسيتم isin gartee duuba gaa لقاءكم كما نسيتم jechuun lakkisuu keessaniif jecha لقاء يومكم هذا guyyaa keessan qarraa kanaaf carraaqqachuu dhiisuu keessaniif jecha jebboleessu. Nisyaanni kun maanaa qaflaadhaatii fi maanaa tarkiitiis lachuutuu numa qabaa jan loquma keessattuu numa qaba. Ayyee. إن المنافقين إن المنافقين بل munaafiqtoonni jee. هم الفاسقون الفاسقون isaanuma warra qaalii Rabbii irraa bahe jebboleessu. Qaaliin isaanuma jechuudha warreen qaalii Rabbii irraa bahe isaanuma jebboleessu. Afaaniin himatan malee dhugaa miti jechuu mannaansa. وعد الله وعد الله المنافقين Rabbiin baallama godhe jechuudha waan qaalii Rabbii irraa isaan bahaniif jecha. وعد الله Rabbiin baallama godhe jee. المنافقين المنافقين warreen kufrummaa dhoyfatee zaahiraan islaaminaa mul'isatanii baallama godhe jee. والمنافقات Munaafiqtoota dhalaatiifis baallama godhe immoo. والكفار والكفار jechuun dhugaadha warra kufrummaadha qulqullaa'e saniifis baallama godhe jee. نار جهنم Ibidda jahannam duuba gaa baallama godheef ibidda jahannami galtan jee baallama godheef jee. خالدين فيها خالدين فيها keessa dawwamoo haala ta'aniin ibidda jahannam baallama godheef jee. هي حسبهم هي jechuun ibidda jahannam sun حسبهم isaaniif geessuudha. Galata isaaniif ta'uudhaaf isaaniif geessuudha jee. ولعنهم الله Waan biroo irraan itti da'uutti naajamtu isiinuu geessuudhaafi ولعنهم الله. Rabbiin rahmata irraa isaan fageessee rahmata Rabbiin harkatan jee. ولهم ولهم jechuun isaaniif tahaan ammoo jee. عذاب عذاب مقيم مقيم azaabni dawwamaata isaaniif tahaadha jebboleessoo. كالذين من Kanaan قبلكم dhugaadha azaabni dawwamaata isaaniif tahaadha jebboleessoo kanaan dhugaadha. Aya kanaan dhugaadha gartee كالذين من قبل hayye. آية كالذين من قبلكم كالذين من قبلكم كالذين من قبلكم jechuun isin duuba gaammallee akkuma orma isinii duraati. Azaabni isin bu'uun keessatti ormuma isinii akkuma orma isiniin duraati jee. كانوا Akkanaan dhugaadha azaabni isin bu'uun keessatti duuba gaa isin akkuma orma isiniin duraati jechuudha. Qartee duuba gaa isin yaa orma munaafiqaa akkuma orma isiniin duraati jechuudha jee. كانوا jechuun isaan kataan jee. أشد منكم Jechuun ormi isiniin duraa sun kataan. أشد منكم jechuun isinirra jajjaboo kataaniiti jee. قوة Ji'oota baroodhaatiin isinirra jajjaboo kataaniiti jee. وأكثر Kannaan dhugaadha كانوا isaan kataan jechuudha. أشد منكم jechuun dhugaadha isinirra jajjaboo kataan jechuudha. قوة ji'oota baroodhaatiin isinirra jajjaboo kataaniiti jee. وأكثر وأكثر jechuun dhugaadha gartee hedduu kataaniiti jee. أموالا أموالا ji'a horiidhaatiin duuba gaaggannaan. Isinirra hedduu kataaniiti isin ammoo jee. وأولادا. Wa awlaadan ji'a ilmaaniitiinis isinirra hedduu kataaniiti isin ammoo jee. فاستمتعوا. Fastamtacuu jechuun ka qanane'anii sani jee. بخلاقهم. Bikalaaqin qooda isaanii hanga duniyaadhaatti qanane'anii ka kutanii sani jee. فاستمتعتم. Fastamtactum jechuun isinis qananiitanii jee. بخلاقكم. Khalaaqikum jechuun qooda keessan ka duniyaadhaa qananiitan jee. كما استمتع. Kama stamtaca jechuun dhugaadhaa akka qananiitan jee. الذين من الذين من قبلكم. قبلكم warri isiniin dura ka qanani'ee azaabaan duniyaa irraa galetti qananiitan jee. بخلاقهم. Bikalaaqin qooda isaanii ka duniyaadhaatti ka isaan qanani'ani qananiitan jee. وخذتم. Wakhudtum jechuun laga baaxilaa hunda keessa sesseentan jechuudha. Tokkon dhiifnee laga baaxilaa laga cubbuudhaa hunda keessa seentan jee. الذي Wada hunda harka خاضوا. keessanii hulaa hunda hulaa baaxilaa hunda bantan jechuudha. Obboleessu wanni isin irraa hafan jiru. Agartee duuba gaa goda baaxilaa hunda harka keessanii hulaa baaxilaa hunda bantanii jeen. كالذي خاضوا. Kalladii khaaduu akka warri isiniin duraa sesseenanitti isinii bakkayyuu sesseentan baaxila duniyaa tanaan balleessuudhaaf jecha bakkayyuu sesseentan jee. أولئك. Ulaa'ika ormi akkasii sun jee. حبطت. Orma akkasii san habitat duraa badde jee. أعمالهم. Dalagaan isaanii duniyaadhatti duraa badde duniyaa gammachuu duniyaadhaatiis dhaban jee. الدنيا Azaabaatu والآخرة. duuba gaammallee itti booreessaa dhugaadha duniyaa keessattis dalagaan isaanii badde. والآخرة. Akhiraa keessattis duuba gaa duraa badde dalagaan isaanii duniyaadhatti raahaan harkatanii akhiraadhatti raahaan harkatanii jee. وأولئك. Waulaa'ika jechuun ormi sun ammoo هم الخاسرون. هم الخاسرون hongamoo.